abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko amiin jennee maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko amiin maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko amiin jenneetu erga of mallatteessiniin booddee yaa Waaqayyo gooftaa koo bixxillee kana naaf eebbisii soora kana naaf eebbisii yaa qoricha koo Yesuus Kiristoos xoofoo kana naaf eebbisii maqaa abbaatiin maqaa ilmaatiin kan hafuura qulqulluutiin nan eebbisaa maqaa abbaatiin maqaa ilmaatiin maqaa hafuura qulqulluutiin nan qulqulleessaa maqaa abbaatiin maqaa ilmaatiin maqaa hafuura qulqulluutiin soora kana nan kutadha jenneetu qulqulleessine eebbisnee soorata kana nyaanna jechuudha. Ergasiitiin yaa abbaa keenyaa jenna jechuudha. Osoo gara soorata nyaachuutti hin darbin kadhannaa kana akka xumurreen yaa abbaa keenya isa jedhu kadhannaa kana ni gaggeeffanna yookiin immoo kadhannaa kana ni taasifanna jechuudha. Akkaataa kanaatiin soorata keenya soorrachuu ni dandeenya. Yeroo kamiyyuu haa ta'u galgala ganamas yeroo kamiyyuu yeroo soora keenya nyaannu jechuudha. Kophaatti immoo kadhannaan irbaataaf yookiin immoo galgala gaafa irbaata keenya soorrannu yookiin nyaannu nuuf kaawwamee jira. Innis